Birraan saraabbate. Ani amma piraankii dhoo jedhee wanna kana haasa'e. Lubbuu. Mana arga amma bargatti amma mee wanna handhuurri na bu'ee, kaleen na bu'ee, coggaarraan na bu'ee. Coggaarraan na bu'ee. Onneen na miidhamte na xaggana. Yoo akkas naa heddan jechuun maal jedhu ree? Giddimaan bakka giddimaan bahuu qaba giddimaan bakka wanna ture. እናንተ ፋራ ነበራችሁ እንጂ wanna geessinee finnee wanna xumurre turre. So kaleessa inni isinitti himnaan isin turifate. Kana waan ta'eef relax godhaa. Yoo jaalalleen keessan ammallee harkaa qabdan ani akka gorsaatitti yoo isinii himu dubartoonni keenya jaalallee miti jaarsuma hojii dhaltanii hojii ijoollee qabdanii yoo jiraattanii waliigaltee yoo hin jiraatin time nama sanillee time keessanillee hin gubina. Namni maal dhiisa. Namni balle tolchitanillee balleessitanillee namni waa isiniin jedhu hin dhabamu. Sirreessitanillee sirreessuu baattanillee namni waa isiniin jedhu hin dhabamu. ስለዚህ just be like ufuma keessanii ofii ta'aa jiraadha. Yoo nama sanii walii galtan hojii jiraadha. Yoo walii hin galle immoo otoo waliin arrabsiin otoo waliin miidhiin nama sana otoo hin miidhiin. Silaa amma inni na miidhee jiraate yookiin booya ture yookiin mootu bakka hin jiraami akka tokko ta'a ture silaan illee miidhee inni illee akkas ta'a ture nama wal jaalataa ture waan ta'eef jechuudha. Gan bakka akka nama intini akka nama baratii tokkootitti wanti kun hin taane okay hin taane. ስለዚህ ምንድን ነው ማድረግ ያለብን? karaa nagayaatiin በአራዳ መልክ ማለት ነው። ይቅርታ ይቅርታ atillee karaa nagaa rabbi siif hiree bareeddu rabbi si haa hiru atillee hiree rabbi bareeddu si haa hiru. Assalaamu alaikum warahmatullah ta'ala wabarakaatuhu bye bye jennee addaan deemne. ይሄ ደግሞ ani I don't know akkuma barri kun bara akkanaatti illee natti fakkaate. Wanna isin hin fakkaanne tokko fakkeenyaaf dubartoota baay'ee jira. Wanna bakka hin taane tokko wanna hin taane tokko giddimaan hin ta'a jettanii wanna gootan tokko hin jiru. Tokkoffaa yeroo keessan yeroo lammaffaa mootuu umrii keessan mental keessan physical keessan amiin yoo qabaattan illee financial keessan fixan jechuudha. Wannan warra waan rabbiin hin ta'a jedhee immoo jechuudha isinituu yaadee rabbi isinii kenna. So obboleeyyan birrii qabu obboleeyyan sirrii qabu qabaattan ajjabaa badu. As geenne. Akkasii wanna hin taane irratti ofitti of hin dirqamsiisina jechumaafi like hin jiraame. Yoo rabbiin barbaade inni hin godha. Rabbiin yoo hin barbaadin immoo atuu barbaaddu hin godhu rabbiin. So intiniin immoo hireen immoo qooda rabbiiti. Isinii galee kanaafuu otoo waliin miidhiin otoo waliin boochisiin otoo onnee namaa sanii hin cabsiin otoo hin jiraame ijoollee illee hin argatiin otoo waan baay'ee keessa hin seenin bakka halas maal akka አለበት thank you ላሳለፍነው ዋና hojii dabarsine hundaa galatoomii ዋና goote galatoomii ምናምን ሰላም አለይኩም በቃ እንደዛ ነው ይመስለኛል። ani hin beeku 2025 keessa jirra sorry 6 keessa jirra kalas geesse kana caalaa nan gaafatina ammiin isa dheettanii gaafatu dandeettanii wal jalaa blockiidha nuti. Baarakallahu. Warri single welcome naan jettani haga amma akkana haasa'e kana hunda mimmaa ምናምን haganatti ergitani. Please change agenda qophii kalas geesse ba. Amma welcome to us naan jedha warri intinoota እንኳን እንኳን በደህና መጣሽ welcome to single life. Kaas jiraata. Keessi kee baay'ee miidhame wallaahi. Obboleessa kee obboleessa kee obboleeyyan qaba. Obboleeyyan ija barbadaa qaba. Obboleeyyan gizee kun hoo jedhee leenca iyyuu asirra TikTok irratti obboleeyyan akkasiisan qaba. Obboleeyyan akkasiisan qaba. Silaa miidhame silaa kufe silaa balleesse sirreesse bidig godhee kana kaasu qaba. Sanuummoo biyya biraa hin sitti fakkaatu Dubaay kana keessa. Namni isaan hin beeku. Zarri hin jedhan, sargiin deeman, diggisiin deeman, ጭፈራን deeman, ጸጥ ለጥ ቀጥ ብለው ያሉት ወንድሞች አሉ። Obboleeyyan duubaa qabu obboleessa sanuu hangafa obboleeyyan lama jajjaba of duraa qaba. Silaa waa ta'e illee anillee waan ta'u dalagata jira. Maaltu ለምንድን ነው የምጎዳው? Maaliif goddaama jettee yaadda obboleessa kee ofumaa yaaddaame? I got a job. Hojii dalagata jira, birrii dalagata jira. Maal abbaa kee maatiin nagaa qaba. Nagaa nyaatee oolee gala. Kunoo dhiirri ka guutee kan Jamaal ka hidhe Kadir ይመጣል. ምን እንደሆነ የፈለኩ maaliif keessi kiyyallee miidhame ወሰን miine inni illee nan miine በአራዳ መልክ በቃ ሰላም ወሰላም አለይኩም ወሰላም አለቀ። ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ ራጂዑን ተጀቱ ሰንትና inni maqaan isii inni maqaan isii Nasraatti dhufe. Salaam alaikum illee jechuu dadhabe. Ee miskiina wallaahi jedha. Inni miskiinatti illa. So haasaa kee fixe kanaan kanaan xumuradhe jechuudha. Narsa Nasraa wayita sala sala qabdu. Ati sanuu hin qabdu obboleessa kiyya sanuu hin qabdu. Balleessa illee siin jedhaa jira bara obboleessa kiyya. Balleessa illee dhiisa illee maraadha illee dhiisa illee karatti nan gatan. Akka akka islaama obboleettii kee taate jechuun yoona badasi kuyyuus gizee nuti poostiin godhin akkas hin ta'in jenne intini gootee amma nutti boota badasi siin jedhee si ari'aan ta'e. Garuu obboleeyyan akkasii miti. የተማሩ ወንድሞች ነው ያለኝ አባቴ። Obboleeyyan baratu ijoollee obboleeyyan barumsa qabu. Uf danda'anii warra jiraatan. Sila obboleessi kee maaf akkana jedhe jedhee haasa'a. Argitee? Kana jechuun jechuudha. Kanaaf obbolee dubartiin baay'ee tasfaa kutti. ጀግና ወንድሞች ለዛውም ጀግ ከሰገሌን isaanii hin dhaga'amu. Macheem gizee ani poostatu gizee maal godhu san das isaan jedhee oo fattuun goobas naan jedhaa turan sitti fakkaatee turan. Giddeeta wanna ishuu faamilii illee miidiyaa irratti dhufanii naasa'an. Garuu balleessullee sirreessullee maraadhullee dhukkubsadhullee sii galee ከነ ምናምኔ ማለት ነው አክሴፕት na godhan na ተቀበለን kaleessa gisee uummanni wi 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 na godhataa turan dawwalanii ምንም it's okay baate it's okay it's okay ምንም uummata akka rakkoo hin qabu uummata akka bakka durallee akkas gootee turte sitti aaree turre ምንም ችግር የለውም ምንም ችግር የለውም it's okay dhufnu dhufnu እንምጣ dhufnu naan jedhan listen si agarte balleessee turemi Kanaan dura balleessaa ture laakiin jiraa miti akka isaan like maatiin hin barbaadan bargita dubartiin tokko gisee garuu akka akka jiranitti isaan maatiin kiyya obboleeyyan kiyya haati tiyya waa tiktokii fayyadamtii miti obboleeyyan tiyya obboleettiin tiyya firri kiyya hiriyoonni kiyya ka biyyaa jechuudha. Nam isa ijoolleen safara ana jala namni tokko namni isin na beektan isin bichaan na beeka malee namni tokko bilookiidha dhiifama na godhate. ግን ያው ima viidiyoon gisee mummuramee deemuun argaa waan ta'aniif jechuudha. So sorry maatii qaba obboleeyyan qaba jechuudha. Baarakallahu fiikum. Sorry. Geesse bakka na dadhabsiistan sa'aatii tokko muluu haasaa waan kana. Irra deebi'ee waan hin haasofne jira. Diddee itti deemte. Siin jedhe bar ta'ellee ta'ullee maraataa ofii abbumatu hidhataa miire. Baaxafaam kan na ila yoo balleessellee badii kiyyaa wajji nama maatii accept na godhu qabaa obboleessa kee. Ati immoo obboleettii ta'e yoo miidhamte badasii jedhiitti ari akka sariititti. Garuu ani immoo obboleeyyan kiyya yooma balleessellee yooma sirreessellee ofitti na qabu jira. Akkanatti hin dhaga'amne akka durba intala durba takkaatitti hin dhaga'amnetti ምንም ችግር የለውም kun nama mudata warra jedhantu jira. Maatii akkasii qaba. Obboleeyyan akkasii qaba. Silaa yoon obboleettii taate taate saree gootee ariitee jiruu hin taane giddeetaa bakka ammaaraacii waan hin qabneef yoo asillee deemte asii maatiin ari'aa yoo isa birallee deemte inni illee asii ari'aa iddoo lamaanitti haftee vooti. Garuu maatiin